Shimbira toonattiin deebita foon foon irraa cite waliin tuytee waliin magarsita jechuudha. Uffata daaree hoo? Uffata daaree jechuun ati ammoo obboleessa qabda. Obboleen kee hedduu qabeenya qaban akka hiree taatee akka nasiibaatitti immoo ati goojjoo jalloo takka achi ooyiruu cinatti jaarattee ta ganda gamaa hogguu dhaabbatan ibiddi mana kee keessaa bobo'u asichi mul'atu. Mana saaphapuun akkana marsite tokko hadaan akkana marseen sararaa jala. Ka maragii hin qabne, ka ajjeerraa hin qabne. Manni isaa sani. Ati immoo obboleessa isaati. Makiinaa torba saddeetiitu Asabii fi Jijjiga jidduu soogidda sii dalaga, sii guura. Wafcoo meeqa qabda? Bakaara midhaanii meeqa qabda? Tumaaleeyyiin mooraa ta'e tana keessaa midhaanuma hammaarrattee jiraatu tararraatee akkana deemuu hin dandeenye meeqaa jira? Inni kun immoo injiraayeeti bututee laaffatee waan akaawwatu kan qabne kiniina qarshii lamaa dhabdee fi manuma kana keessa du'e. Goojjoo isaa tana keessatti. Tiif aboo gurgurisee hoo yoo du'e boru siif qaaniidha. Ni jaartiin isaa dhuftee har'a kana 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 jettee gurbaa kana boru akka jettee hawaasa kana keessa bobbaatu hin qabdu. Addunyaan ni dhumti, gaaddisaa fiixeessa. Ka'i gurbaa kanaa kama geessi jetti. Hogguu siif hayuma jaa ganama hogguu baree haa itti mul'atte haa. Kutee. Ana guyyaa tokko harka isii irra du'a jaarsiidhaa kun harka isii irratti harka jaartisaa irra du'a. Hanga lafti iftu eeydeetuma shoo bashoo oshoo reefka bashoo irraa eeganii beektaa? Odoo bashoo hin banneetti fiigaa dhuftee aboo du'e gaa kottaa narraa awwaalaa jettiin. Amma ka'ee fiigee goojjoo saaphaphu mana tayfii fi maarii san keessaa fuudhee namicha hin jedheen akka mitiitti irraa yaatu kana qabadhu gaa. Fuudhee mana isaa haa dhagaa kana keessa kaa'e namicha mana jiruudhaa odoo jiruutu mana dhagaa kana keessa hin rafin. Mana dhagaa kana keessa kaa'e obboleettiin isaa adeerri isaa mee obboleeyyan isaa kadhalaa eessumman isaa dubriin hundi horiyaa dhufanii ta dhufti hundi yaa aanaa koo jetti, taa yaa aanaa keenya ja'a, kaa yaa obboleessa koo ja'a, kaa yaa eessuma koo jetti. Foon har'a mooraa tana ajaa'iba, sangaa meeqaa qalame haa aanaa du'e bar us jeen kaama usaa usaa reefka hudduun ta'e haa reefki akkanuma waan isaan itti haqaaran sana jechuun abujjii keessaa faca'eetu hudduun ta'e cal ja'a jeen hay saboo namni du'e ni gala aboo hay aboo auzubillah min shaitanir aboo namni du'e ni gala namu way waatanii bar usaa jeen kijibdu kijibdu jeen if qola anaa fi miti jeen addunyaa isin irraa tan akkana immoo adurree fi saree fi culullee fi isinis nyaataaf akkana qophooytan kana ani agabuu biraana ajjeese jeen kinina qarshii lamaa dhabeetiin du'e jeenan jalaa kaasee gubbaarratti itti qaqqara'eeti uffata daaree dheebodhee agabee ani lubbuu dhabee fira lagatee gaafas na jibbee areera gal'aa naa quudhuu dhabe muuxa kamiitu garaa laaffisee arra boochisee jedhe hammanta. Isiniin baanaa dhagayaa yaa warra nyaqqisee dhara naa booyuu jee. Imimmaan toohee gadda afaanii ka garaa keessaa hin qabne naa iyyu. Warra if qolummaan doobsitee qalbiidhaa fi surri dhabaayyuu jeenise. Har'aa miti gadduun fira ifiitiif isinittiin himaa. Ta har'aa tun gubaala duraanii hafte naasuun firummaa jeen. Mataa keessaniif jajuu daachuudhaaf yoo taate malee namni maal naan ja'aaf zigaaliif yoo waywaattan malee waa takka manaan gootu yoo isin irra gootan kun. Dhukkubaan garaa itillee itti galee if dadhabee anaa halawwatee ciisu. Takka. Guyyaadha silaa gargaarsa keessan na feesisu guyyaa sanii gaafa sanuu niin dhabee si haadhinsu. Har'a reefka kootirra iyyuu fi qaaquu fi lafaan iftumuun keessan kun uummata kanaaniisu jeen. Gammaddanii baga wal afeerrattanii ammoo nan sababsatina. Fanxaziyyatun isinii fi waywaata dharaatiin ciisanan kutinaa jeen. Anaa agabuun ajjeefteef deega jettanii sangaa gangalchuun na arrabaa qishnaa jeen. Firaa hiriyoonni dhugaadhaa yeroo barbaachiftu walii dirmatanii guyyaa rakkinaa wali dhiyaatanii wal bira dhaabbachuu walii rakkatanii lubbuu walee waluudhaa yoo taate malee reefka awwaaluuf buxaalan fiigan jiruun qeeydii dhabeetti har'a reefka hooshanii uwwiftanii kaffaaraa baaftanii deega nyaachiftanii dhagaallee naa dhaabdan areera dhabeenaa du'e agabuudhaan baasuma teeysan tun. Uffata daaree dheebodhee agabee ani lubbuu dhabe. Fira lagatee gaafas na jibbee areera galaanaa quuduu dhabe. Muuta kamiitu garaa laaffisee arra boochise. Naan deemaa jira.